Yoo sirriitti ilaaltee jiraatte namni cimee hojjetu bakka hundatti barbaadamaadha. Milkaa'ina mi'a hawaasan dura hurkaatu dhufa. Namni tokkolleen harka isaa lamaan kiisha keessa kaayyatee masalaala qoree ol ba'uu hin danda'u. Irra hedduun namoota milkaa'anii milkaa'ina isaaniitiif wanni guddaan jabaatanii hojjechuudha. Yeroo namoonni rafan halkan ka'anii dalaguudhaan milkaa'an. Waanuma nyaattee bultu harkaa gara afaanii yaadaa jiraattamoo? Waanuma xiqqoo arra itti jirtu kana guddiftee biiliyoonara ta'uuf karoorfataa jirta. Na dhageessaa obboleessoo, milkaa'inni waanuma guyyaa tokkoon dhugoomoo osoo hin taane waan guddaa yaaduu fi isa yaadde san bira ga'uuf immoo istiraateejii ati ittiin sossootuun galma ga'uu danda'a. Yeroo tokko Naapooliyoon Hiil akkas jedhee ture, nama beekamaa fi milkaa'aa ta'uu kan jalqabu fedhii guddaa nuti keessa keenyaa qabnu irraa hiijaa. Mee ati yoo obboleessa kiyya, obboleettii kiyya, jireenya amma jiraachaa jirtu kana keessatti maal taatee argamuu barbaadda? Waggoota kurnan dhufa kana keessatti eessa fi akkam keessatti of arguu hawwita? Erga du'aan addunyaa tana gallakkiftee hoo akkamitti yaadatamuu barbaadda?